gaafin itti fufti. Diraama Turkiyaa kan Ertugrul jedhamutu jira. Diraamaan kun YouTube irratti riikardiiwwan jiran hunda caccabsee jira. Musliimoonni naannawa Indiyaa fi Paakistaanitti argaman hedduun diraamaa kana dinqisiifachaa jiran. Namni diraamaa kana hin laalinaa jedhee nama dhorku farra Islaamaa jedhamee fudhatama. Diraamaan walitti fufaan kun pirezidaantii Turkiyaa Erdogaaniin deeggarama. Imraan Khan muummichi ministeera Paakistaanis diraamaa kana dinqisiifatee jira. Diyoobandiin yookiin hayyoonni Islaamaa Indiyaa keessaa filmii kana mormuun fatwaa kennuu qaban. Diraamaan walitti fufaan kun dubartoota of keessaa qaba. Harkaan wal tuquu fi wal hammachuunis keessa jira. Muuziqaa fi seenaawwan birootis of keessatti hammatee jira. Seenaan achi keessa jiru seenaa amanamaa miti. Dargaggoota Ramadaana keessa yeroo isaanii diraamaa kana laaluun gubaa jiraniif dhaamsa ati dhaamtu maalii jedhee gaafate. Namni biraatis kan Tasaaduq jedhamu Kashmiir irraa gaafii tana gaafatee jira. Islaamummaa keessatti diraamaa walitti fufaa Ertugrul jedhamu laaluun hayyamamaadha. Habiibaa Misbaax Uttar Pradesh Indiyaa irraa isaanis waanuma kana fakkaatu gaafatan. Musalsala yookiin diraamaa walitti fufaa Turkiyaa kan Ertugrul Gaazii jedhamu laaluun ni hayyamama. Gaafuma tana ammaas Faisal Kurshidiin Paakistaan irraa na gaafate. Islaamummaan diraamaa fi filmiiwwan laaluu irratti maal jedha? Gaafiin tiyya qajeelatti diraamaa Turkiyaa kan Ertugrul jedhamu kan ol aantummaa Islaamummaan bara waraana masqalaa keessatti goonfate calaqqisu irratti xiyyeeffatee jedha. Gaafileen kumaantamaan lakkaa'aman hordoftoota kumaantamaan lakkaa'aman irraa nu dhaqqabee jira. San keessaa gaafiin 100 waa'ee diraamaa Ertugrul kana. An deebisaa isiniif hin qabne. Garuu deebisaa tiyya waa'ee diraamaa Ertugrul qofa irratti rarraasina. Jalqaba irratti waan takka isinitti haa himu. An miidiyaarra yeroo dheertuuf hin ture. Diraamaan filmiin hundinuu 99.9 ta'an ulaagaa halaalummaa kan guutanii miti. Gariin haraama xiqqoo of keessaa qaban, gariin haraama guddaa of keessaa qaban. Filmiin hundi rakkoo qaba. Gariin waan haraamaa hedduu qaba. Gariin waan muraasa qaba. Gariin badii gurguddoo of keessaa qaba. Gariin badii xixiqqoo of keessaa qaba. Diraamaa Ertugrul jedhu wal qabatee waa'ee diraamaa kanaa awwaaniin gadi fageenyaan qoradheen qabu. Kanaafuu waa'ee Ertugrul irraa waa hunda dubbachuu danda'u. Gabaasota garagaraa dubbiseetiin jira. Artikiloota garagaraatis kan diraamaan Ertugrul filmiiwwan walitti fufaa ta'an keessaa akka addunyaatti isa irra gaariidha jedhuun dubbise. YouTube qofa irratti osoo hin taane diraamaan kun akka addunyaatti riikardii Hooliwudis cabsee jira. Eegaa waan kanneen dubbiseen boodaan waa'ee diraamaa walitti fufaa Ertugrul kana beekuu danda'e. Filmiin kun Turkiyaatti hojjetame. Akkaanan dubbiseetti kutaawwan 157 qaba. Kutaawwan hundi sa'a 2 fi daqiiqaa 15 dheeratan. Gariin bakka 3tti qoodama. Walumaa galatti kutaawwan 157 qaba. Diraamaan walitti fufaan kun afaanota garagaraatiin hiikamee jira. Urduu, Ingilishii fi afaanota hedduutti hiikame. Netflix irrattis bahutti jira. Akkaan artikilii irraa dubbisee hubadhetti filmiin kun guutumaan guututti Islaamummaa keessatti hayyamamaadha jechuun hin danda'amu. Sababni isaatis aktaroota dubartiidhaa kan hijaaba hin uffanne hedduutu jira. Kanaafuu 100% halaala ta'uu hin danda'u. Muuziqaanis keessa jira. Kunis Islaamummaa keessatti haraama. Akkuma namni gaafate jeetti iddoon wal hammatanis ni jira. Tahullee diraamaan kun akka diraamota kaawwaniitii miti. Akka diraamaa Hooliwudii fi Booliwudii iddoon wal dhungataa zinaa itti dalagan keessatti hin argamu. Harka wal fuudhuu fi wal hammachuun garuu ni jira. Kanaafuu akka filmiiwwan Hooliwudii fi Booliwudii haraama gurguddaa saniif keessaan qabu. Garuu dubartoonni hijaaban uffanne keessa ni jiran. Muuziqaan keessa ni jira. Wantoonni aqiidaa Islaamaa faalleessan muraasnis keessa ni jiran. Wantoonni faallaa tawxiidaa ta'an keessa ni jiran. Guutumaan guutuutti filmiin kun filmii Islaamaati jechuun dandeenya. Kanaafuu namni filmii kana laaluun Islaamummaa keessatti hayyamamaadha jedhee fatwaa isiniif kennuun jiraatu. Haa ta'u malee awwaan kanarratti waan dabalataa jechuun barbaada. Wanni nuti beekuu qabnu ammaan tana addunyaa haraamiin guutamte keessa jiraataa jirra. Namoonni amma dura filmii laaluu hin aadeeffatin filmii kana laalina. Filmii kana laaluun isiniif haraama. Wanniin an isiniif dhaamu Qur'aana qaraa, saniin rabbitti dhihaadhaa, hadiisa dubbisaa rabbitti dhihaadhaa, siiraa dubbisaa, innillee rabbitti isin dhihisa. Garuu namoonni filmii laaluu araadaan qabamtanii jirtan, musliimoonni filma laalan hedduutu jira. Musliimoonni hedduun kaniin an beeku, kan araada filmiitiin qabaman ni jiran. Filmiiwwan haraamaa zinaa if keessaa qaban laaluu baatanis, filmiiwwan biroo kanneen zinaa hin mul'isne irraa araadaan qabamanii jiran. Kunis haraami. Poornoogiraafii yookiin filmii zinaa laalaan jiran ta'a. Garuu filmiiwwan Booliwud kan dubartiin uffata gurdii uffattee irratti hirmaattu laalan. Warra qaama isaanii uwwisuu osoo hin taane mul'isuu caalchifatanii filmii dalagan laalutti jiran. Filima muuziqaa fi sirba Islaamummaan jibbamu if keessaa qaban laalutti jiran. Namni akkanaa kan araada filmii Booliwudiin hudhamee qabamee jiru. Kan filmiiwwan Hooliwudii fi diraamaa walitti fufaa kan Star TV, ZTV irratti dhihaatuun araadaan qabamee jiru ni jira.
Filmiin Ertuurul filmiiwwan Hooliwudii fi Booliwudii rawayyaadha. Wanni hamaan isa keessa jiru filmiiwwan Hooliwudii fi Booliwudiin yoo wal bira qabame irra xiqqaadha. Wal hammachuun jiraatus zinaan keessatti mul'ifamu. Namoota araada filimaatiin qabamanii jiraniif furmaanni gaariin filmii ilaaluu dhiisuudha. Garuu yoo dhiisuu dadhaban filmiiwwan Hooliwudii fi Booliwud ilaaluurra kan Ertuurul kana ilaaluu wayya. Waggoota hedduu dura filmii Arrisaalaa ilaaleetiin jira. Akka xiyyaatti filmiin gaariin addunyaa tanarratti hanga ammaatti hojjetame Arrisaalaa kana. Arrisaalaa afaan Ingiliffaan The Message jedhamee dalagame irratti namni aktara tahee dalage Antoonii Kuwiin jedhama. Filmiin kun halaalaa jettanii fatwaa osoo gaafattanii filmiin Arrisaalaan allaale kunuu waan halaal hin tahin if keessaa qaba. Muuziqaa if keessaa qaba. Dubartoonni seeraan hijaaba hin uffatinis keessatti ni mul'ifaman. Garuu haalli itti dalagame bareedaadha. Filmiin kun nama islaamummaarraa fagaate islaamatti dhiheessuu ni danda'a. Ta'us filmii kana ilaaluun dhibbaan dhibbatti halaal jechuu hin dandeenyu. Garuu araada filmii ilaaluutiin qabamtanii jirtan taanaan filma ilaaluu barbaaddan taanaan Arrisaalaa ilaalaa. Diraamaan walitti fufaan Umar ibn Khattaabis ni jira. Diraamaa walitti fufaa kutaawwan 30 qabu. Waggoota muraasa dura hojjetame. Chaanaala MBC jedhamuun hojjetame. Baasiinsaa mootummaa Qaxareen karaa Qaxar Faawundeeshiniin uwwifame. An diraamaa kana ilaaleetiin jira. Diraamaan kunis dhibbaan dhibbatti diraamaa Islaamaati jechuu hin dandeenyu. Sababni isaa muuziqaatu keessa jira. Dubartoonni hijaaba seeraan hin uffatinis keessatti argaman. Haa ta'u malee diraamaa Arrisaalaa fi Umar keessa barumsi jabaan ni jira. Hadiisonni keessatti ni himaman. Qur'aanni keessatti ni qaraama waan ta'eef haalaan gaariidha. Nama gara Islaamaatti dhiheessuu ni danda'a. Diraamaa kanneen keessa wanni nama qaanfachiisu hin jiru. Haraam guddaan keessa hin jiru. Muuziqaan keessa ni jira. Alhamdulillah. Hadiisonni diraamaa Umar keessa jiran irra hedduun isaanii sahiha. Hadiisonni muraasni kan daciifaa ni jiran. Kun rakkoo ta'uu danda'a. Kanaafuu kanneen jiran keessaa inni irra gaariin Arrisaalaa ilaaluudha. Garuu araada filima ilaaluu yoo qabaachuu baattan Arrisaalaa hin ilaalina. Araada diraamaa walitti fufaatiin yoo qabamtan ammoo diraamaan walitti fufaan gaariin kan Umar kana. Ertuurul sadarkaa Arrisaalaa fi Umar hin gahu. Garuu waan takka isinitti haa himu. Dubartii gurdii xiqqoo uffatteetu jira haa jennu. Dubartiin tun uffata qaama kiyya dho'isuun hin uffadha. Garuu rifeensa kiyya hin dho'isuu yoo jette islaamummaa keessatti fudhatama ni qaba. Rifeensa qullaa deemuun islaamummaa keessatti dhoorkaadha. Garuu gurdii gabaabaa uffatanii qullaa deemurra huccuu bal'oo uffatanii rifeensa banaa godhuun irra wayyaadha. Hangama kiyyaan dubartii gurdii gabaabduu godhattee qullaa deemtu taanaan hayyee qaama kee uwwisiin ja'an. Qaama guutuu uffata bal'aan uwwisuun waan fudhatama qabu. Intalti huccuu bal'oon qaama sii haguugdee rifeensa qullaa deemtu harka 10 intala gurdii xiqqoon qullaa deemtu caalti. Lakkii gurdii baafachuu barbaaddaa? Eegasuu qaama guutuu hijaabaan uwwisi. Yoo rifeensa qullaa dhiistu taate gurdii hin baafatin hin ja'amu. Hijaaba guutuu uffadhu. Yoo hin taane gurduma teetiin itti fufi jechuun deebisaa doofaati. An hayyee gurdii uffatuu dhiisi. Qamisa qaama kee guutuu dho'isu uffadhuun ja'an. Gurdii qofa uffatanii harmaa fi laphee mul'ifataa karaarra deemurra qamisa bal'aa uffatanii rifeensa qullaa deemu tura wayyaadha. Kanaafuu haaluma wal fakkaatu namoonni araada diraamaa walitti fufaa laaluun qabamanii jiran. Namoonni araada filima laaluutiin qabamanii jiran. Ertuurul yoo laalan wayya. Filmii Ertuurulirraa wanni hundi dhugaa miti. Tarii dhugaan dhibbeentaa 20 qofa ta'uu danda'a. Garuu ilma namaa islaamatti dhiheessuudhaaf gaariidha. Nama kakaasuudhaaf ni ta'a. Yaaboo ammaas irra deebiitiin isinitti hima. An diraamaa walitti fufaa Ertuurulirratti qorannoo gad fageenyaan hanga ammaatti hin gaggeessine. An nama beeksisa dalaguusii miti. Garuu gabaasaan dubbisa irratti hundaa'ee wanniin isin hin jedhu. Haraami. Ertuurul laaluun haraami. Garuu araada filmiitiin qabamtanii filima Booliwud ilaalaa jirtan taanaan filmii Hooliwud ilaalaa jirtan taanaan sanniin dhiissanii Ertuurul laaluun irra isiniif wayya. Bakka tanatti haalaan akka ifa isiniif ta'uun barbaada. Filmii Hooliwudii fi Booliwud ilaaluurra yoo dandeessan hunda walitti qabaafirraa dhiisaa. Kun filannoo duraati. Garuu araada filmiitiin qabamtanii jirtan taanaan filmii Hooliwudii fi Booliwud ilaaluurra Ertuurul laaluun irra isiniif wayya. Kun deebisaa gabaabaadha. Ta'us ammaas filmii Ertuurul laaluun haraami. Filmiiwwan Hooliwudii fi Booliwud waliin yoo wal bira qabne garuu haraam xiqqaa qaba. Inshaa Allah filmiin akka Ertuurul islaamatti isin dhiheessuu mala. Isa fayyadamtanii boodarratti guutumaan guututti waan filima jedhamu ifirraa dhiisuu dandeessan. Wantoota haraam kanneen dhiissanii Qur'aana dubbisutti deebi'uu dandeessan. Qur'aana qara'uun waan gaarii fakkeenya biroo hin qabne. Hadiisa dubbisuun waan gaarii fakkaataa hin qabne. An filmii akka Arrisaalaa dalaguu hin danda'u. Sababni isaa qajeelfama kiyyaa waliin galu. Ertuurulii miti. Diraamaa walitti fufaa kan akka Umaris dalaguu hin danda'u. Sababni isaa qajeelfama kiyyaa waliin galu. Inshaa Allah guyyaa tokko filmii Arrisaalaa caalaa filmii gaarii ta'e dalaguu fedhiin qaba.
garuu seerota islaamaa hunda hordofuun barbaada. Meeshaa muuziqaa takka illee fayyadamu garuu sagaleewwan islaamummaa keessatti hayyamaman fayyadamuun hin danda'a. Kanneen halaal ta'an jechuudha. Seera kanneen hunda hordofuun ni ulfaata. PSTV irratti kanuma godhuu yaalaa jirra. PSTV irratti meeshaa muuziqaa hin qabnu. Sagalee ilma namaa qofa fayyadamna. Dibbeen ulamaa gariin hayyamamee gariin mormamee jira. Nuti dibbee fayyadamaa jirra. Kanarratti hordofnee inshaa Allah rabbi akka hawwiitii yanaaf guutu du'aa godhutti hin jira. Guyyaa tokko filmii takka kan guutumaan guututti seerota islaamaa guuttate hojjetuun barbaada. Seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahee waa'ee qur'aanaa tahee yookiin mata duree biraa irratti qulqullina gaariin dalaguun hawwiitiyya. Inniin an dalaguuf deemu kun kan qulqullina gaarii qabu akka ta'u hawwiina. Kanneen qulqullina gad-aanaa qaban jiraachuu malan an hin beeku. Gama dhaamsaatiin kan akka arrisaalaa kan qulqullina gaarii qabu hin jiru. Inshaa Allah du'uu kiyyaan dura filmii tokko kan qulqullina gama dhaamsaatiinis dalagaatiinis qabu akkaan dalaguu danda'u du'aa godhutti hin jira. Deebisaasiif kan jeetiin abda.